Buzeen balaa buuste obboleessi keenya likki hin jiru. Ruutaan kan raakaatee kana dalagaa jirtu sababa obboleessa keenyati malee ruutaan lafaa kaatee miti. An akkan hoon jedhummoo ruutaan badii hin qabdu jechuu koo miti. Ruutaan illee badii qabdi. Amma ammatti kan isheen badii qabdu malee tana duratti kan inni gochaa ture waan qallaalee miti. Kan maatii saalfachiisu kan namoota biratti mataa nama qabachiisu kan inni raawwate. Amma kanatti isaan lachuu balleessaa qabanii garuu moo'itu obboleessa keenya sababa obboleessa kiyyaati kan kana hundarra ga'e ishee miti isa obboleessi kiyyaa maaliif jennaan bakka dhugaan jiru dhaabbadha malee ani zim jedhee ruuttaa jechuun qabu maaliif jennaan isheen tuni nama rakkoo baay'ee dabarsee nama dahiisa irratti nama sa'aatii ulfaata irratti rakkoo meeqa damdamateedha. Kanaafuu moo'itu wanti hunduu ni dhaqqabaa. Akka haadha dhiiraatitti akka haadha takkaatitti qofxon jettee yoo teesse dhiirri booda dhufaa itti. Sani badiin ishee malee waan biraa miti jette. Innaa nagaa saniif haa ta'u anis jira galata waaqayyo. Nagaan na bira jiraate sin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kana laayikii sabskiraayib sheerii gochuun irraanfatinaa siniin jedha. Innaa akkuma argitanii Joo fi akkasuma Amiiruu Buzee jedhaniitii dhufanii jootu kan isaan hundaayyuu yaame jechuudha. Jooni wantoonni Amiiruun irra jiru wanta nama dabbaruudha waan gaarii jedhee yaadu. Amiiruun tana duratti na cinaa jira na wajjin kan waan hundaa raawwataa turedha. Garuummoo hanganatti jijjiirameera. Maaltu akka isa jijjiire maaltu akka isa gara Hermeellaa isa oofe naaf hin galle anaaf gaafidha. Garuu wantoota nu wajjin hojjechaa turre akkasumas immoo Abrashii fi Ruutaa walitti deebisnee wantoonni nu goone suni isin birallee ni jira jedheeti yaada. Garuu immoo Amiiruun ni jijjiirame maaliif akka jijjiirame hin beeku. Kanaafuu immoo Amiiruu yaamee akkasuma immoo Buzee obboleettii Abrashillee yaameetiin jira. Abrashii obboleettii Abrash Buzee waan kabajuuf inni ishii biratti ittiin haasa'uu barbaade jedhee jechuudha. Akkasuma Buzeetu dursee dhufe. Dhufnaanii erga nagaa wal gaafatanii booda Buzeen akkana Joon jechuudha. Wantoonni ta'aa jiru kuni baay'ee waan natti hin tollee fi kana siyaamee fi akkasumas Ruutaa birattis Abrash birattis jennaan eeyyee sirriidha. Jarri lachuu balleessaa qabanii balleessaa isaanii immoo kana jedhee dubbachuun baay'ee natti ulfaateera. Maaliif balleessaan isaanii eenyuma birattuyyuu kan beekamedha. Abrash immoo kan dubbii kana hunda bakka kanaan ga'e Abrashidha. Akkasumas immoo hiriyoota isaan duuba jiranidha malee Ruutaa miti. Ruutaan immoo ammatti balleessaa jirti jechuun maaliif jireenya kee jiraata jechuu osoo hin taane wanti hunduu booda ni dhufa wanti hunduu booda ni dhaqqabama. Akka haadha dhiiraatti akka haadha tokkootti yoo isheen qofxon jette siirees taatee jiraatte dhiirri booda ni dhufa. Osoo araasummaa baatee odoo ji'oota sikisatte jette inni sirriidha eeyyanii. Anaaf immoo Amiiruun wantoota tokko sirreessuudhaaf baay'eetti deddeebinee turre. Garuu immoo isheen hanga manaa nu ari'uutti geesse. Isa sanillee ilaalee ani kan duubatti deebi'ee miti. Ani sijjammar dastaan immoo dastaadhaa fi Ruutaan akka tokko ta'an hin barbaanneen ture. Ishii immoo erga jaalatee dhufee jedhee baay'een itti gammade. Asuma deebitee immoo Ruutaan dastaan jireenya kootiin naaf hin ta'u jettee jireenya ishee keessaa baastee jirti. Garuu immoo erga dastaan immoo jireenya ishee keessaa baastee kan biraa immoo dhufu isatu na dabbare. Duraayyuu itti meen jira dastaan siif hin ta'u waan feetillee yoo ta'e dastaan siif hin ta'u jedhee irra deddeebi'ee itti hime jedheeni. Eeyyanii anuu beeka kana wanta baay'ee keessa waliin haasofne waan baay'ee waliin jenne bakka maal akkan godhu bakka natti bitaacha'e malee waan baay'ee keessa haasofne jira ishee wajjin illee wantoota akkanaa kana irraa akka bilisa taatullee wantoota baay'ee itti haasa'ee ture. Haa ta'uyyuu malee waan sammuun ishee ajajee hojjetaa jirti. Tana duratti baay'ee miidhamtee dubartii miidhamtuu baay'ee waan baay'ee keessa dabarteedha. Chaalenjii hedduu keessa nama dabarteedha. Wantoonni inni hojjeterraa kan ka'e
wanta kana taasisuu dandeessi. Garuu immoo itu dhiira fidanii yookaan waan tokko godhanii fi miti kanii miira san keessaa bahuu danda'ani. Warroota ishee cinaa jirantu kan kana taasisaa jiru jettee እና odoo isaan akkasitti waliin haasaa jiranuu Amiiruun dhufe. Amiiruun dhufnaanii እና maaliif na yaamte jedheeni እና wantoonni ati gochaa jirtu hillikkiidha እና maalan godhena Hermeellaa cinaa jiraachuun kee Hermeellaadhaa fi Abrishiin sargii keessan eegna jechuun hillikkiidha እና maaliif likkii miti jedhe baay'ee na dabbaree namaaf si dabbara እና maaf si dabbaraa waan ta'uu qabuun taasisee miti wanti si dabbaruuf homoyyuu hin jiru jennaani wanta likkii hin jirredha maaliif anaaf ati wantoota meeqa sirreessuudhaaf wajjin turree miti maaltu si qayyareena እና haala namoota tokko tokkooti bakka ammatti akka laaletti Abrish akka badiin qabutti fudhadhe jedheeni እና Abrish akka badiin qabnutti fudhatteedhe eeyyani እና buzeen akka jirtu immoo maaf natti himini buzee biratti nama yaamuun kee maaliif si barbaachise ana qofa barbaaddee addatti na yaamuu dandeessuuna እና buzee si baay'een kabaje si baay'een si jaaladha baay'ee si kabajenna እና saniifuu nanuu ishee biratti yaame akka taragaaggaatee haasoftuuf jedheen jechuudha እና ani yoomiyyuu taanaan bakka dhugaa dhaabadhaa jedhe dhugaan ati dhaabattu isaan Ruutaa fi Abrishin akka gargar bahaniifi no ani Abrishii fi Ruutaan akka gargar bahan barbaade osoo hin taane isheen engadda maal akka nuun jettiin beektu nuhi isheedhaaf jennee wanna meeqa itti himnee maaltu sin galchee jettee manaa nu dhariine እና inni maalikkii miti wantoonni ishiin godhaa jirtu kun likkiidha jedheen Amiiruun jechuudha inni likkii miti jette buzee ani wanti ishiin gochaa jirtullee likkiidha jechaan jiru wanti Abrish gochaa jirullee likkiidha jechaan jiru garuu immoo sababbiin isheen kaate ta'u kana raawwachaa jirtuu fi sababa Abrish ta'uun immoo itu beekamaadha Abrish immoo itu namoota biratti akka mataa gadi qabannuu fi akka nu qaanessu kan raawwateedha maaliif jennaani namni tokkooti bultii erga qabaate booda dubartii bira darrabuun maaliif barbaachise isheen tun yeroo sa'aatii ulfaatirraa sa'aatii araasummaarraa kan ka'ee baay'ee ulaagaa baay'ee dabarsitee jirti aarsaa hedduu kaffaltee jirti kanaaf immoo isheen tanatti laaluu miti sa'aatiin amma jirtu eeyyee likkii miti garuu wantoota inni hojjeteerraa kan kaate inni kun immoo itu namoota iddoo deemanii namoota burjaajessan namoota bakka waan hin jiraadhan wanta hin goone hin godheedhan akkas waliin dhoftanii dhaabadhaay ani obboleetti Abrishii mee maatiin Abrishiif jireenya badaa hawwu isin dhaabadhaa laalaa badaay yoomiyyuu taanan Abrish illee bakka hin taanetti akka argamuun barbaadu Ruutaan illee jireenya badaa keessatti akka argamtuun barbaadu akka ija tokkoon isaan laala maaliif Abrish balleessee hanga har'aatti kana siin gahee dubbii kana Abrishidha waan ta'eef jette jechuudha እና dubbiin garana jirti maal jettu sin እና akkasittiin wal biraa deemanii jechuudha እና buzeen balaa buste dhugaa akkana kin obboleetti jechuun obboleetti dhugaa obboleetti cimtuu akkanaa jechuudha kani obboleessa kooti jettee illee guyyuma takka illee dogongorte gaafuma Ruutaan balleessitee badii ishee irratti argitu miira keessa galtee guyyaa takka Ruutaan balleessitee Ruutati jettee guyyaa takka baatee dubbattee hin beektu jechuudha hanga har'aatti kan aarsaa dubbii kana keessa duuba deemaa jiru buzee qofa maatii Abrish keessa anna hundumaaf iyyuu nagaa isiniif haa ta'u viidiyoo kana laayik subscribe share gochuun irraa fatina baay'ee